Hortee uumama basalee guddisaa maammoo Abdallee akkam nagaa keessanii qeerroo fi qarree gargaartuu saba kootii qarree Oromooti olaanaaf bulbulaa ilmaan haadhatootii bagaan keessan ta'e shamarree Oromooti bakkundaa mul'atti yeroo gargaarsatii eenyutu isaan caala dhugama rabbitti shamara jabeessaa bakkuma hundatti babbareedduu haadhatootii shamarree Oromooti waan isin nuuf gootan rakkoo baranaati gaafa lola wal lola baranaati kaan warqi baafattee gurgurte saba keetiif keessattuu shamarri Oromiyaa ija diinarraa hafi way shamara qofaati seenaa dargaggeessaa yoomti harkaa dhabe liqii liqeenfata anaa miidhamu walloo koo jedhee sitti dubbata gaafa akkana nuun jedhu jaallan Oromiyaa keessa kootu gubata dhagahi ilma ayyaa diinat nu faffacaase waggaa 100 dura gabrummaan nuun dhiifne irreerra nu jira kana jalaa bahuuf tokkummaan hiriira saba koo Oromoo wal tuffii dhiistanii turree karaa dhugaa irra hiriirtanii akkanaan yoo deemtan kanatu furmaata jiraadhaa jaallan koo hundi Oromoota jiraadhaa jaallan koo hundi Oromoota.